Maal hoolaan du'a. Hello. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Akkami? Nagaa. Jirra saayoo maa itti? Maaliif jirta? Rafuutti hin jiru. Guyyaa guddaa kana ammoo. Guyyaa guddaa. Hai, Edarra guddaadha. Ee bar guyyaa guddaadha moo hay. Maali prograama jiran saballee? Aruuza. Hay iidaa mi booti. Hai ida. Haa duma waan gammaan ani mee saayiba kiyyaatiin kun akka uumasa. Guyyaa soomanni seenee siin natti meemi. Hay ee haa bar gaafa san gaaddilee gurguddoo keessa jirra jeetiin kaasoomanaa mi bagattiin si geessiin hin jaajee gaaf san achumaan si yaadachiisee bar. Guyyaa soomanni seenee bara irra soomanaa itti siin natti meemi an duraanis samaan naa hima jeetiin si eegu jira. On taane waatiin kun. Hanguma ammaatu mana irraa tursiifte. Hay ati kamitti hin dhageenii boo kabiitii gammachuu iidaatiif akkanatti nana raahaa godhu jiran hay. An bar dhageesse jeetiin ofirraa inuma ammaan tana rakkuma yatiimaa saniif si dawwalee yoo bar. Aya mee maal jette amma? Akkami silaa ati waa kiishaanii qabda? Maallaqa moo? Awwa awwa maallaqa hin qabuuti maallaqa dhabaan akkana ciisu jira eda qaaxiraan bulee. Bar waan biraatiif miti yatiimuma ganda keenyaa kana gaa rakkattoota kana gartee duuba isaan kana bira dhaabbachuu qabna gartee warra kana bira jechuufi malee bar waa waan biraatiif himi maalleenini. Taatee bakka haamee gaa miskiina ni gargaara rakkoon qabu. Bar rakkoon qabu maallaqa nuti gaa xiqquma qabnurraa baafnee kaanis gaa saahibboottan keenyaa fi namoonni biyya alaarraa waan akkana ni gargaara jedhanii na dubbisanis ni jiranii kaatis nama beektu dubbistee takka takka akkasii wali qabna gaanu malee sumaan qabanii ni beektaa meeqa uummanni kunis. Awoo tana suuta dubbataa duba. Akkaantii kee duba share godhi gaa nama si bira jiruu fi ka beektuu fi kan hin gargaara jee yaadu hunda ni guurran siin jee maallaqa yaa'e boo. Rakkoon qabu akkaawuntii tiyyaa fiteetis share godheetiin kaa nama waa dhaga'uuti namuuti isaa argu akkaawuntiin anis niin qaba. Ta akkaantii teetii dhiisi kaasaati dhiisi ta akkaantii teetii firraa dhiisi maaliif isin jaali beektaa? Nama lamaan baankii dheenee hin dararan. Akkana godhi. Ta ganda ganda keessaa sirratti hin dhiisa. Qarshii 10, 5, 20 kana atii guura. Hayya Hawaalaa baankii, Awaash baankii, International baankiin hundi saahibboota kiyyaa achi keessa irra beetee ta baankii san hunda irra dhiista garuu takkaan sii maa dhaggeeffadhu amma akkanarraan dararamne. Sa'aatiin kun beekta lafaatii guddoo lafoo jirta. 500 200 yoo agarte maaliif hin dararta na bira fidda naasii. Sanii miti naa fuudhee walumaan baankii nu naga saahiba kee. Baankiin neenee gurguddoo sitti gurra amma laal diyaaspooronni biyya alaarraa dhufanii hoteelota gurguddaa jiran hundi hoteelota hunda beekta nama sirriitti hin beeku. Hoteela sanis dheenee akkana akkana dubbisee ana qofaa dhaqa ammas beekte taate bakka. Hayyee kaamee bakka inumaa ati eega kheyrii guddoo tana qofattee fudhadheetti inumaa rabbi si haa gargaaru nama beektu hunda dubbisiin. Taate bakka waan takka hin cinqatinati. Ganama si dawwaleetii waan irra geessis si hubadhaamee hayyee. Haaya haaya nageen naa bulee bakka hayyee taate. Ana waas bakka nageetti. Hay hay. Mucaan hirriiba fataan irraa godhe shishee. Amma boru ganama awoo yaa rabbi yaa rabbi akka wantuma kiyya akka inni namaa kan nu qofa godheeti. Hay. Boo bar nuti dhalannee namni nu quba qabu hin jiru. Miskiinonni namuu beeka. Hay. Karaa deemuu ni kanaaf nuti amma achirraa harkanaa. Hay boo boru guyyaa guddaa hirriiba kiyya amma fataa jira feetuma jimaa kiyya ka meeqaa abu meeqaa qaama of qopheedhaan. Rabbi Allah. Arraan tana gaa manaa baane yaa Rabbi. Ishii guddoon kan wal afaan nu fidi ganama fashfasha nama garaa nama alafu yaa Rabbi Allah. Saamee sheetichi tokko dhufee ni gaafanna rabbi jira. Yaa Allah harkaa nu baase gaa. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Yaa wallahi akkanatti. Maali maali? Maal taate? Yatiima gargaaru jira jireenyi isaanii hedduu takka nama gaddisiisa nuti akkanatti. Hin boo'in haadha hin boo'in. Hin boo'in. Bareennee deemnee isaan hedduu waan nyaatanuu dhabanii jiran isaanii achi ganda keessa deemnee sadaqaa kadhachuu jirra. Umaa umaa dhiisi Fuula gaadhiisi. namaa Ni isaan gargaara umaa. kadhachuu jira waan dandeessanii nu gargaara. Ni gargaara ni gargaara. Nu malee umaan qabani. Amma kun horsii 100 naan argaa qaba. Tanumatti kan egaa. Abshir. Hin boo'in gaadhi. Khayriin xiqqoo hin qabdu. Ayii gargaaruu qabna. Abshir jabaadhu waan bareedu jirta. Irraa baasnee gaafate si shiishee. Hayyaa nyaanni moo nyaanni qaamaatii ajaa'ibaa. Gurguddoo isin ta'a hamma barakaa qabdu rabbi isin haa milkeessu. Assalamu alaikum. Nagaya. Fayyumaami. Hoolaan. Hoodha mas. Mee naasni haa goy. Yes. Amma kami bareedee? Ya? Hin bareedne amma? Mee dhayi kutak. Dhayi mee kana qabi. Dhayi. Dhayi mee isatti dhayi. Ol qabi. Haaqa. Jabaadha yaa? Haji. Hayyee amma akka gootu. Deemiiti. Ijoollee akka teetii bira dhaqi. Shugguxii tana dhadha yaa hunda isaanii. Haji. Wajji taphadhu ijoollee bira dhaqi. Haji gaa. Haji gaa ol fuudhi. Gammadee moo? Bakka. Hai. Cai. Way ajaa'iba. Mee ilaali ijoollee xixiqqoo daa'ima tana. Rakkoo isiin keessa jirtu hogguu irraa furte akkatti gammaddu. Hangam takka uummanni keenya rakkatu jiraa yaannee bira dhaabbachuu qabna. Ijoollee xixiqqoo tana gammachiisuun waan guddaadha. Inshaallah taaftes akka gammachiifnu abdiin qaba yoo rabbi jedhe. Inshallah. Aboo saahiba. Nagaya. Jirta. Aboo yatiima akkana deemnee ganda keessa maallaqa guuruu jirra. Guyyaan irraa kun guyyaa iidaa iidoo wal qabatee isaanis gammachiisuu barbaanne guma dandeessu yatiima cinaa dhaabbadhu iidaa gizee nuti babbareennee akkana inni egaa isaan waan takka hin qaban jenneetu. Callaan qaba waan. Baqaadhis callaan ifin siriidii guddaa san kanallu sadaqaa ni taasaniisi. Akkamitti Ni ta'a yatiima nu baasa. Ee guddaa kana ta'e. Guddaa kana ta'e. Awoo. Ay bishee qabbanaa hin qabdu? Qabbanaa wayyaa bara. Qabbaneetii sirraa haa fuudhamtu yoo ta'etu. Yoo rabbi jedhe. Galatoomyaa. Hedduu takka si galatoomfannaa rabbi guddoo bakka si adeebisu. Awoo. Bada bada bada. Ay ajaa'iba immoo warri Itoophiyaa kun. Bismillaahi. Ammoo waan jimaan geessimoo kontiraata qashtii geessimoo kontiraata hullee geessimoo ajaa'iba immoo. Nyaanni warra nis qamaanee nis lulluuqanne ajaa'iba immoo faaf. Hay. Hayyoo. Maali boodun? Hay. Tan akkam godhuun akka namni maaliin godhaa tanaan waan tiraanspoortiin qabuun jeeni. An duraan hin qaban mataa kee dandeettiin deemuu jira miti. Oo niin hin beekne malee abbaa san silaanumaan deebisa. Ishii amma qarshiin sanan tuna asitti ekspaarri. Hay qarshii amata meeqaa waan mootummaa malee fuudheen akka naafamu. Oo niin hin beekne malee silaanumaan deebisa. Boo kottu nurraa deema. Hay. Hin qaanfa. Ana taanuma taat daran 10 kana mee 10 maaliin godha ammaan fakkeenyaaf. Kamiin godha 10 itti aanna namni ajaa'iba ammoo ilmi namaa kun. Ayyaa. Yetiima boo yetiimni abbaa isaa dhalee qabaatiti. Akka amma dafnee zaattiin fayyadamuu qaba. Taaksii mucayyoo ammaan ta'anii dhufanaan jette. Isiis ni yaama. Taaksii 150 ni gaaf. Haa dhiisi homoon daafuu ati 300 350 goonaaf. Booda dhuftee as dhuftee narraa dararamuurra hayyoo 350. 400 kun ammoo jimaa abbaatiidha. Jimaa kanas fataa kunoo maalaa godhime kana fakkeenyaaf maalaa godhime amma kana fa'aa maalaa godhu amma kun 200 jedhama. Haya 400 400 400 kana maaliin godhu. Ahaa ammaan irraanfadhe aboo bishaanii fi laslaasa qarshaan tun ajjeefes bishaanii fi laslaasa 200 kun ammoo kishanaa teessu kishni akkanaan duwwanne jechuudha. Uff gammanni egaa iida kana goone jechuudha. Awwaa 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 awwaa. Qarshii 10 10 tana fuunee miskiinota ala jiruuf hirra gammachiisna yoo rabbii jiraatuti. Maal isa kun? Cinqii maa qaarrasa? Eenyu? Ana boo. Aboo sii miti deemu. Hayyaa. Kun eessaa dhufe isa? Hin dhufne reefuun tana. Sii miti jaasa. Bani. Waan ati gara jirtu si garreeti. Maali? Maali lafaatii guddoo lafeetiin maali maali ani isin yetiima jechuun bara aduu keessa ture maali ana dhiisa kana dhiisa kaa maali maali kaa maali du'a yetiima jechuun maallaa guuruu ture miti. Yatiima jecha gurte. Yetiima jechuun guuruu ture miti. Beetu yatiimni. Yatiimni si badaa? Si badaa yatiimni? Yatiimni si badaa? Maallaqa yetiima jechuun maallaqa guuruu ture. Si badaa yatiimni? Maallaqa yetiima jechuun guuruu. Yatiima jecha guuruu turte. Aduu guutuu aduu keessa Daldala jirtaa mudaa yatiimaa. Yatiimaatiin daldala jirta. Taraga mee suuta jedhe. Maallaqa qarshii 100 guutuu itti kannee baran. Ni gaafanna suuta gaafanna suuta gaafanna. Ay maali? Ay dilluqun maali? Ati maallaqa jira kana eessaa jirtu? Maallaqa nuti isaaniif hin kaa'u jira miti. Kanas kan nama lamaa kunis kan nama lamaa kunis kan nama lamaa jeetiin guruu jira miti. Wanti hin dilli dukkaana bitatte sana. Maal bishaan moo bishaan kiyyaan bitadha ifi qabachuu hin danda'u. Maallaqa ifi qabachuu hin danda'an. Ay maallaqa ifi qabachuu hin danda'u. Ay namni maallaqa. Nuti wanni si yaamneef waan kana sitti himneef khayrii akka dalagattuuf malee akka maallaqa yatiimaa guurtee miskiinatti bochiftuu miti. Maallaqa namaa guurtee. Miskiina kamiin bochise? Lama badii balleessiteerra hojii baliis. Kijibaa miti. Hojii baliis. Kijibaa miti. Usmee. Hojii Ani ifin qabu maallaqa mataa kiyyaaf hin qabu. Maallaqa namaa guurtee akkamitti wayiin bitattaati? Qabaannaan fide qaama hin qadibin. Qabaachuu hin danda'u ani dheebadhee bishaan maallaqa kiyyaan hin bitadhe malee. Ni kijibtaa sammaas. Maaliin kijibee maaliin kijibee naguma akka nama tumtanii. Kijibu jira bara. Maallaqa guuruu mirgan qabaa miti miskiinaaf. Jirjiraan biyya. Bishaan bitatta yaa. Usii. Uummata siin daagaa. Gattaa meetis. Gattaa. Gattaa isa manuma nama nama dhuftanii nama tumtanii biyya seerri jirtu jira bara. Gattaa siin jira. Gattaa. Taa. Laal. Nuti wanni waan kana dalage siin jenneef akka maallaqa namaa kana fuutee balleessituuf miti. Haqa rabbiiti nama hedduu si erge nama hedduu si dubbata. Maallaqa namarraa guurtee maqaa yatiimaatiin hogguu waan dila sana itti bittu kun ka qashtii xiyyaati kun ka maarree xiyyaati jettee dhalaa meeqa akkasii baay'ee jirraa kafaltee manatti fidu jirti. Ija harkaa ija tiyya. Dukkaana Isa qofaa miti. Isa qofaa miti. Ganda guutuu argu duraami. Nama hedduu dubbata. Namni rakkuuf ta'e isaan. Wayi waan biraa bitadhe bishaan qofaan bitadhe. Bishaan qofa bitatte. Bishaan qofa bitatte. Waan biraa gana bitachuu Garuu deemta. bishaan bitattee mire. Bishaan bitadhe haa dheebadhee bitadhe maali? Yatiima qofaa akkatti qaba anis aduu keessan deemu jira kan itti Dhagee qaba. obboleessa kiyya. Wanni tun waan khayriiti. Bishaanii fi maangoo qofaan bitadhe. Dhageeffadhuu siif ni miti. Olola namaa dhiisaa haa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maallaqa namaa nyaachuu haraam godhe. Waan namaa guurtee ilaal amma akka nama guurtee osooniif yatiimota ijoollee meeqa rakkattuu meeqaa jiru. Rakkattoota san itti gargaarte Rabbiin siifillee rizqii kanneen ta dalagattee keessallee barakaa siif kaa'ee waan gurguddoo Rabbiin si badhaasa. Akkanatti xiqqeessitee yaadin. La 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 la. Mee Qiyya kuni bar kun qiyya bar tirfiidha bar kun. Tirfii qiyyaami. Yaa obboleessa kiyya dhagaye. Waan namaa dafqa namaa nyaachuun akka haraam ta'e hin beektu. Dafka namaatii miti bar kun. Aduu keessa deemee dafka buusuun turreen. Dhiisi yaa akkana hin ta'in. Siifin dhaamaa dhagaye. Ogguma duraatu bar niyyachuu qabaa bar. Sirri Eega. Niyyachuu qabda. Khayriin dalagachuu qabaattee so'aaba rabbirra niyyattee dalaguu qabda. Nuti wanni daliinuu bara asirraa minda yookaan waan nu kafalaniitii miti. Rabbi irra jazaa barbaaduu qofaaf dalagna. Kanaafuu obboleessa kiyya rabbi irratti achi hirkadhu rabbiin rizqii gurguddoo siif kenna. Ganaa waan namaatis hin tuqin. Tafuutes yatiimota ittiin gargaari. Rabbiin ta qabdullee barakaa keessa sii ka'a. Rabbiin nama yatiima bira dhaabbatu anis biraan jira jedhe. Kanaafuu ati obboleessa kee obboleeyyan kee hedduu jira haala kana rakkatan. Ijoollee meeqa xixiqqoo agartee jette duuba ta ijoolleen hogguu huccuu idaa biraa bitatan. Isaan akkasi kophaa ta'anii rakkatan. Mee osoo ilmoon ta'e akkasi rakkatte ni feeta? Hin feetu. Kanaaf amma booda waan akkanaatti hin deebitu jeetiin abdii qaba. Akkanaami? Rabbiin duuba siif haa araaramu. Amiin amiin amiin. Dhiifama rabbi si haa godhu. Egaa tana taa dabarte egaa nuti murteessuu illee hin dandeenyu rabbiin ni beeka. Atis waan nyaatte yoo beekte hanga dandeessetti kafali. Isinis dhiifama na gaafadha. Na hootanii na rarraastanii jirtanii. Rakkoon qaba nutis dhiifama. Ati immoo Dhiifama. Ati maallaqa kanallee atummaan fuudhi kanniif uummataaf. Taate bakka. Si galee Taate. Ganaa egaa uummata bira dhaabbadhu akkasitti jajjabeessi ijoollee. Si amannee deemaas. Lammata waan akkanaa ittiin deebiin. Si galee.